alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota YouTube channel Eekab. Nageenyi Rabbii bakka isin jirtan hundatti isin bira naaf jiraatu isin jira. Argaa fi keessaniin hin dhufe jechuudha. Haafisuu Zinaabuu dabalatee namoonni baay'een shabakaa tolaa nuuf fidii kan jedhan ni jiranii isa deebii jaraa qabadhee isiniif dhufeetiin jira jechuudha. Kaan Zeenii jedha, kaan Mubaalii, kaan STC namoonni baay'ee barreessaa jiranii garuu obboleewwan kiyyaa STC irratti yeroo ammaatiif aappiin hojjetaa jiru tokko hin jiru. Weebsaayitii jaraa keessa hin jira. Hundaayyuu appilikeeshina firii dalaguu. Gaafa jarri update godhanii achumaanan asirratti isinii maxxansa. Ammaaf update hin goone amma guyyaa irraatti jechuudha. Amma kan hojjetaa jiru Zeenii fi Mobaayila jechuudha. Kan biraa immoo obboleettiin kiyya tokko TikTokiin kiyya follow namaaf naaf hin godhu jettee koomentii jalatti barreessuudhaan ashaangolletti boo'ichaa jalatti barreesseetti dhugaatti kan rakkatte ta'a jechuudha. Dursa kan siin geesseessan agarsiisa jechuudha. Isii daddafeen sinii fixa ofsaan na caqasaa hiriyoottan kiyya sin tursiisu. Obboleetti kiyyaa TikTokii gaafa galtee sarara sadi gubbaa kana galta jechuudha. Sittingi ka jettu kana cuqaastaa. Sana booda manaaj akkaawunti ka jiru kana cuqaasta jechuudha. Dafeen sin agarsiisa. Isin hin beektani kaara caalaan keessan ni beektani. Sana booda bakka kana irratti lakkoofsa kee phone number kan jedhu kana lakkoofsa kee galfatta. Lakkoofsa kee gaafa irratti galchite koodii siif erganii koodii achumaan galfatta jechuudha. Itti aansuudhaan switch to business account kan jedhu kana cuqaasta obboleetti kiyyaa. Gaafa kana cuqaaste akkanatti siif baasaa. Sorry. Dafeen fixa kanas kana fixnaan gara aappii sanatti dabarfannaa hiriyoottan kiyya. Sana booda haala kanatti alanni siif baasee next ka jiru kana cuqaasta waan daladdu akka keessa filatta. Fakkeenyaaf aartiidha moo maal daladda ijoollee taphachiifta moo sirbita moo ati kana keessaa educationii waa barsiifta moo kana keessaa kan hojjettu fakkeenyaaf an educationiidha waa barsiisuu kanan godhaa next itti godha jechuudha. Sana booda haala kanaan barbaada. Sana booda next gaafa itti godhe switch godhee jira jechuudha. Skype goote haala kanaan gaafa seentee sirriitti follow namaa gochuu dandeessa jechuudha. Itti dabaluudhaan immoo jechuudha privacy kan jiru kana keessa seentee kunoo bakka kana irratti duwitii banatta, istiichii banatta, laayikii banatta. Dhiifama hiriyoottan kiyya warri beektanuu sin tursiisee jira jechuudha. Kuna namni hundinuu ni beeka. Isin immoo waan mimmaanja kana jalatti ashaangolitti gadhiifteef isi agarsiisa jechuudha. Aappiin kun isa kana jechuudha. BDVPN Pro isaatii miti lama jira aappiin isa kana buufattan jechuudha. Akka hin dogongorre liinkii isaa description YouTube channel kiyyaa jala isiniif hin kaa'a. Sana booda ni seettan jechuudha. Sorry. Haala kanatti siin seensisa. Sana booda gaafa seentane isa jalqabaa kanarratti update gootan jalqaba sin shabakuma seentan qabdan kanaan kunosii kanarratti update gootan jechuudha. Shabakaa qabdanuun. Sana booda isa jalqabaa kana Zeenii beetaa 10 irra keessan isa jalqabaa kana. Isa gadii kana immoo 22 irra keessan kunoosa kanarra keessan jechuudha. Sana booda qat jedhee isiniif dalaga jechuudha. Start gootan jechuudha. Sana booda waa tokkollee yeroo baay'ee leetti isin deebisu connect gochuudhaan kunoo haala kanatti isiniif dalaga jechuudha. Wanna waa tokko isin cinquun qabu hiriyoottan kiyya like gochuu immoo hin dagatinaa hiriyoottan kiyya YouTube channel kiyya like godhaa hiriyoottan keessaniif illee share godhaa warra hin qabneef jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Bye.